minaamin mana eenyuttaa mana eenyuttaa yoo akka carraa namni sammuu rabbi keessaa fuudhee jiraate mana kun wal nama mormisiisu. Waa'een manaa wal nama mormisiisu yoo maraata wayii jiraate malee wal nama mormisiisu isin jedhe. Yoo namni fayyaa hin qabne fayyaa hin qabne crazy afaan faranjiitiin jedhamu wayii jiraate malee waa'een manaa wal nama mormisiisu. Because an iyyadhe iyya naa baatan malee isin iyya baatanii manni kiyya gubataa ati iyya an dhufee bishaan qabadheen dhufu. Mana keessallee gubadhu dhufee iyya baata jechuudha. Allaqe. Warri raachuu jettanii koomentii barreessaa jirtan tapha raachuu booda. Eega geemii raachuu dhubatee banna. Hin gaya. Halkan tokkochi waa kuma gayuu danda'a. Waa kuma gayuu danda'a. Asaanti minaamin. Warri koomentii barreessaa jirtan tapha erga eega raachuun taphatee booda banna. Akkuma dheengadda tapha Ibroo Shaxaa fa'a jechuudha. Isinii galee miti? Isinii galee miti? Warri mana kiyya ta'uu qabaa minaamin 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 jettan no. Gaarii miti. Akkas gaarii miti. እሱ ጥሩ አይደለም። Kana jechuun bar gaafa abbaan kee du'e qabeenya kee ana dhaalaa jechuudha bar. Amma fakkeenyaaf namni gargaarsa uummata shirka mana kiyya jedhu yoo jiraate abbaan kee yoo du'ellee qabeenya abbaa keetii ana dhaalaa jechuu barbaade bara namni sun. Min sila honke maali diqaalaadhaan abbaan kiyya diqaalaa na dhalche haaraaf abbaa kiyyeetu narraa beela'e kottu na gargaari yoo gargaaruu baatte dhiisi ante maanno hiree uummata kiyyaa kan murteessitu. Maanno ante akkasii bara qabeenya kiyya yoo irraa du'e ilmaan kiyya dhaala malee bar ilmaan abbeeraa kiyyaan dhaalani kanan beeytanii isin kanan beeytanii maalin na caaltaniiti qabeenya na caaltammoo beekamtii na caaltammoo beekumsa na caaltammoo maalin isinii gattee osoo an jiru mana banteetiniin ummata kiyyaaf naa karatta insha allah maanno ante ammuma ammuma akka girgirriin kaafneef isinitti maara girgirri አያስፈልግም። ሲታዩ dhuftee gargaarta ሲታዩ baattu hin gargaaran. አራት ነጥብ kanuma kuma takka hiree ummata Arsii kan mureen murteessu paarlaamaa jedhe bakka bu'aa ummata Arsiiti siin jedhe sii galee amma amma sii galee yoo warri Jimmaa soddoota sirriitti itti qophaayaa koottaa nan saalfachiisina ijoolleen keenya shanan gibe soddoota waan ta'eef gargaarsa kana irratti maqaa natti godhuu qabdan yookaan intala teessan isinii deemsa takka jedha takka ijoolleen Harargellee akkasuma intala teessantu ilmootiyya hangafaati waan ta'eef sirriitti itti qophaa'uu qabdan waamicha mataa mataan isinii godha jechuudha mataa mataan waamicha barbaadanii ta'utu polotikaa keessa yoo ol galchinellee garaa gaarii miti ijoolleen Jimmaa sanyii mootii isin soddoota soddaan kabajaadha. Faamilii ilmi soddaan keessaa dhalatetu rakkate waan qabdaniin kottaa soddaa keessan bira dhaabbadha soddaa keessan mataa ol qaba kuni waamicha akka soddaatti isin waamaa jira akka Oromootitti miti akka Oromootitti miti akka soddaatitti isin waamaa jira kun akka soddaatti waamicha soddaan keessan isinii godhaa jiru taa akka jira kuni ijoollee Jimmaatiif ijoollee Jimmaa abbaa jiru ijoolleen Harargee intala teessan shugguxitu ilmootiyya intala tiyya hangafaati akka jirtanitti ummata keenya duraa beela waamicha Oromummaati koottaa nu bira dhaabbadha taakka ijoolleen Shawaa warra soddaa keessaniittu beela ijoolleen Shawaa Maccaaf Tuulama akka jirtuun koottaa nu bira dhaabbadha Oromoon kutaa 11 ana fakkaatti bar ana fakkaatti argite Harargeen sodda Harargeen akkasi Shawaa fira bar hunduu hunduu fira isinii galee miti warri Sikkoo Mandoo mootu obboleewwan keessantu rakkate keessan dirqama dhaabbachuun waamichaayyuu barbaachisu Sikkoof Mandoon eenyutu hafe Gujii Booranaa fi Iluutu hafe Iluu Iluu warruma soddaa jalatti isin maaliif gizee baay'ee achitti loqonni keessanillee wal fakkaata karallee wal keessa ba'a waan ta'eef akkuma soddaatitti dhuftan isin Walloon kaafee eenyunni Walloo Wallagga Boorana Gujii Karrayyuu hafe isinillee isaanitti yommuu soddoomaan bada jara kana yommuu itti soddooma Karrayyuu fa'a Hin dhabee bar barbaadaa ture wallaahi. Guyyaa rakkoo akkanaaf barbaadaa ture. Warri baala jettan sikkoo mandoo jenne xumurre bar sikkoo mandoon keessatti xumurre. Isin miti sikkoo mandoon keessatti xumurre. Sikkoo fi mandoon keessatti xumurre. An amma dirqama wallooyyee takkaa fi Gujii Boorana irraa fuudhuu qaba jechuudha. Gaafa akkana rakkanne xalayaa itti barreessuuf kophatti Oromummaa keessayyuu achi baanee kophatti. Share as well. So kanaafi please qoosaan qoosadha hundi keessan Oromoon kutaa 11 hundumti keessan bahaa dhihaa kaabaa kibbaa ummata keenya bira haa dhaabbannu ishi wallaa ummanni baay'ee miidhamaara wallaa ummanni baay'ee miidhamaara waggaa 3 guutuu sagalee illee hin qaban sagaleen isaanillee amma kutaan biraa yoo dhumellee sagalee qaba isinii galeeme sagalee qaba kenna kun sagalee qaban wallaahi guyyatti nama 5 nama 6 du'ee oola በጣም የሚያሳዝን ነው። Qabeenya isaanii irraa qalatanii nyaatan. Ani waan kana Facebook irratti dubbachuu barbaadayyu. Asiin amma marfee na waraanee dubbadhe malee እንደዚህ አይነት ወሬ እኮ በፌስቡክ ላይ ቢሆን dhiibbaa qaba beektani. Ani TikTok irratti kanaaf hin dubbanne. Haasofni kiyya tarkaanfii lamallee ta'u dhiibbaa qaba Facebook irratti. Tarkaanfii takka lamas ta'u dhiibbaa hin qaba isin galeemi. Warri mootummaallee miti mootummaallee warri humna qabuun dhaggeeffata waan ta'eef inni iraaseen aqaallo. Uf bareera uf beeka. Feemasa of hin beekne miti. Iraaseen mi'aq lijne. Silaa Facebook irra ta'ee xiqqoo dhiibbaa qaba dhageettii qaba isinii galee. Hundaafuu isin na keessaa fixxaniirtu. Kanaaf uummata keenya bira waan dandeenyu haa dhaabbannu. Tolee? Tolee? Godha. Amma galteen tun akka Oromootitti iyyuu osoo ta'u nutti galte. Kallattii nutti qajeelte nu bira dhaabbadha. Kun immoo yoo gandummaa ta'e mataan saqqalamuu dandeetta jechuudha. Yoo ganda keetii maa iyyita ganda kee gargaartetta gargaarsi ganda keetii ganda kiyya malee ta'utti waa'ee ganda kiyya ati naan beektu. Allaqa abbaa feete ta'e. Waggaa 1000 gargaarsisaa bulii minaamin minaamin qay masqalii feete ta'e. No fidi kottu as fidi as kenni itti kenna. Ma gandi sun yoo dhume ana dhaala bar dhaalli sin ga'u sin ga'u dhaalli. Abbaan kiyya yoo du'e qabeenya abbaa kiyya ana dhaala malee ati nan dhaaltu waan feemasii taateef waan abbaa akkasii taateef waan goota taateef ati hin dhaaltu anumaa gowwaa kana dhaala. Min maalat no? Maafi mok? Kun isin hin dalagu? Isin hin dalagu kun isin kun de amma lafa uummanni irraa dhumaa jiru san illee yoo barbaadde ana itti gala naan jechuu hedda har'a uummata kana gargaarsifte akkoo keetitti galta inshaallah. Min maalat no? Ta'ut nu gargaara. Nu rakkate nu gargaara kottaa nu gargaara kottaa nu gargaara isin teettanii nuti boo'icha isinitti hin dhufnu kottaa kottaa nutti taaziyaa ta'arra kottaa nu eebbisaa isiniin jedhaa akka jiru kuni dooktoriidha. Tokkicha warra Arsiiti gandummaa yoo jettellee galabbaxamuu dandeetta rabbi Arsii goree na uume. Minim dhimma uummata kiyyaa wanni ati keessa seentee boxoo boxuuf hin jiru akka waraabessa farda du'e argate. Amma si galeera. Si galeera amma akkatti adii si ta'e bakka shut up. Gandummaa miti kun. Wallaahi kun gandummaa miti haquma akkasi. Haquma akkasi. Walau kaana barko እንዴ ተው dhiisaa kan dhiisaa dhiisaa ati saataatu. No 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 no. Wal haa kabajnu. Wal haa kabajnu. Isheen amma isin galee gandummaa miti illee kun haquma ammoo wallaa gandummaa miti haquma. Haquma. Gandummaa fi miti haquma. Dubbimatu iyyuu kallattii natti qajeelee na dubbise malee awwaan akkanaa dubbachuu hin barbaadu. Hin jaaladhu. Garuu uummata keessaa dhalatte irraa dhalatte miidhamaa jiru kana abbammaan arge yoo gabbayeetiin waa'ee isaa boxa boxa jedhe ayimachim. Ayimachim. Wallaahi ayimachim. Xuru miti. Xuru miti ishee dhiisa. Isinirraa hin bareedu. Andeen gaddallee kanuma jedhe wanni ijoolleen baay'een na arrabsaa turte kanuma jedhe. Gadaamessa uummata sanii keessaa maki dhalatee makitu beekaa mana makitti eega eegalame waan kanallee isin gaaffide achitti haa xumuramu jedhe kanuma asliin keessa jira minaamin jetta. Isin galee miti. Garuu guyyaa san lakkii makii irra anatu uummata kanaa kanatti aana jechuun natti ulfaate sirrillee miti si galee osoo na himatte sirrillee miti immoo. Kun immootu እኔ manguddummaa miti hiyooten saxaallo gargaarsa dhufu kanarratti girrigirriin jiraannan an lubbuu kiyya kenna wallaahi sitti himaara taragaaga abbaa feete ta'i abbaa feete ta'i taragaagga'i yoo amma nama keeti jedhe mana keeti ta'a yoo amma na akkasitti jedhe walau kaana mana Mililik jennaan hin tayaas hin jedhe bar isi warra asirraa aangoo uummatatti agarsiisuu barbaadu miti walau kaana alleqa kanu waan dandeettaniin kottaa nu bira dhaabbadha. Ishee kanuma kanumaan gabaabsa asumatti gabaabsa deemaa karaa guyyaan kamisa manillee amma deemeetiniin kamisa kiyya narraa balleessite nasra saree wayii amma dafii diraama 50 naa erge. Wallahi namittii tana subhanallah nasraa tana rabbi si haqa jechuudha. Anaa nagayaan kamisa kiyya deemuu duuna aartite miira keessa na galchite. Wallahi. Aboo nasraa hojii keenya dholla. An dubbachuu hin barbaanne ture bara. Naman aarsinaa giddiin. Amma koofiyaa uumama ol darbame deemee kamisa deemee jimaa kiyya bitadhee taa'ee. Maaltu si wajji namitti ilkaan qadatte. Ani galtii kanaaf feemasoota galchuu dida bara. Feemasoonni gizee dhufan. Warri poolotikaatiif feemasiin takka oofee oofeetuma dhoqqee keessa silaa qaama doktorii guddaa kana aarsan. Kebeeki thank you so much. Koofiyaa guutaa. Koofiyaa guutaa. Ganniyyee thank you so much. Gafa koofiyaa naa guutaa deemeetti ni ofirraa du'aayii godha. Koofiyaa guutaa daddafaatiin. Naan abuukum. Koofiyaan guuttani? Koofiyaan guuttamu hin guuttan? Hin guuttani? Koofiyaa guutaa waan xiqqoo isin hafe dafa. Sagaleen na duude wallah. Wallah hojii keenya dhona tura. Dubbiin na waraantee gabbaatee miira keessa na galchite. Thank you so much. Thank you. Gafarsa. Ganniko. Yeah. Abdiye, thank you so much. Habibi. Sagaleen na kannaafate wallah. Kumeesto habibi. Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa milkeessu. Doktora akkatti Oromoon miliyoona 50 jaalatu kana mee. Walitti muungaadha guutaa jennaan doktora guutu kana argitanii? Argitanii? Rabbi sinaa Iluuko habibi. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Torbaan har'aa abdii ispoonsara nurraa ta'e bara. Xaahisha nagaa jirtu. Iluu Xaahisha rabbi sinaa milkeessu rabbi sinaa milkeessu rabbi sinaa milkeessu. Thank you so much. Thank you so much. Awwa rabbi sinaa milkeessu milkaa'uu keessan malee waan isin milkooftayin haa wallaalan wallaahi. Ammumatti dhumatti wanni isin hajamtan hundi hajaa rabbi sinaa baasu. Wallahi rabbi sinaa milkeessu. Aboo ijoollee biyya faranjii jirtan kun giiftaroonni kun ka amma biyya namni biyya baqaa jiru kun ka akka anaa kun faa rabbii gaditti giiftara sodaata'anii waan rabbiin akkana godhe immoo jedhu sana aboo rabbiin akkuma akkuma biyya biyya caaltu biyya Ameerikaa kanatti geesse akiratti illee jannatu firdoosin jannata olaantuu si qubsiisu tokko tokko diyaaspooraa Oromoo jechuudha. Rabbi sinaa milkeessu wallaahi rabbi sinaa milkeessu rabbi sinaa milkeessu. Koofiyaa guuttaniirtu bakka koofiyaan jimaa hin bitti alleqe dhaabaa ofirraa. Iluu mangistii aboo rabbiin kaampaanii konkolaataa sitti haa kennu. Rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu wallaahi rabbi si haa milkeessu. Bakka hinga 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 bakka jiru $50 hinga dhiisa. Bakka ga'ee ummata ga'ee dhaabaa ga'ee dhaabaa. Piliis dhaabaa bannaataachuu dhaabaa ga'ee. Uummanni kun na jaalata wallaahi anaa kana. Anumaa wallaahi kana jaalata uummanni kun rabbiin jaalala jaalala uummata kana rabbi namaa kenna bara. Subhaana wa ta'ala. Sila osoo namni akkatti nama arrabsu giiftii ol guurtanii sheemin isin hin Wallaahi nama gizee nama arrabsu giiftileen ittuma yaa'u gizee caalisellee giiftiin ittuma yaa'u ko የለም እኮ ወላሂ ረቢ sin haa kabaju rabbi mataa keessan olaa qabu wallahi rabbi sin haa kabaju ani miskiina kana hiyyeessa kana biyya baqaa jira an humna hin qabu wallahi rabbi sin haa kabaju tokkoo tokkoo keessan rabbi sin haa kabaju wallahi rabbi sin haa kabaju wallahi rabbi sin haa kabaju rabbi mataa keessan olaa qabu wallahi ለዚህ እኔ ቃል ያጥረኛል በቃ። Jecha ittiin isin ibsuu hin qabu kuwa. Wallaahi. I have no word, wallahi. Isin galee ani an akka asiriititti jechuudha. Abbaan waan fedhe haa jedhu. Katanaaddarku እናገራለሁ waan natti mul'ate dubbadha. Bakka feetetti dhaladhu, siyaasa feete hordofi, amantii feete qabaadhu, no problem. No problem. Namummaa keetiin si jaaladha. Oromoo gaaf taate si jaaladha. Loqoda keetirraa dantaa miti. Ganda keetirraa dantaa miti. Amantii keetirraa dantaa miti. Poolitikaa keetirraa dantaa miti. I love you. Hunda keessan jechuudha. Rabbi anaa olitti immoo isin haa jaalatu. Rabbi mataa keessan ol Akkana sobdee nyaatta. Neetworkiin dhaabattee uff. Gizee amma ina asirratti ijoollee amma ijoollee biyya arabaa kana waggaa meeqa kanarra wali deebiin deebifneef homaa rakkoo miti. Miskiina yeroo dabarfachuu fi dalagaadha minaamina jedheetiniin. Namni leveliin isaa 30 olii yoona dubbate wali dafee block goruufi akka birrii fi biyyatti isa waan jiruuf sammuu isaatiif miti. Biyya jiruu fi mallaqatu doolaarii dogoggorsa jedhee blockiin of jala ari'a. Because nama birallee akkasuma dictator man jedhamama. Dictator man. Dictator mani blockiin ariita. Maaliif yoo an blockiin ari'e nama biraa biratti namummaan kabajuu eegala. Ergaa wayii qaba bara. Namni mana kiyyatti block ta'u bar giiftara qofa. ከሌሎቹ የተለየ ነው ማለት ነው። ገኒ level ሊለቢሸንጋል level dictator man jedhama ammaana ilaalcha kiyyatti jechuudha. Namni biyya guddatte keessa taa'ee algaa bareedaa rafaa, hamburger nyaataa, cappuccino dhugaa, makiinaa bareeda keessa taa'ee, oh my God, ምናምን ingiliffatti haasayaa gizee dhufee asitti wannoo jechuu barbaade idilli maal maal darbee እሱ dictator man ነው ari'amuu qaba jechuudha. Tarkaanfiin innillee waan innillee leenca ofiisirraa kutata, atillee of jala ariita, አለቀ። 1-1 ነው። 1-0 ከሚመራ 1-1 ይሻላል በማለት ያህል ነው። ከዛ ijoollee taawwan itti hin dubbatu. So maal isin jechuu barbaadeeti, ijoolleen keenya warri biyya faranjii jirtanillee isinillee rabbumatu achi isin baase, rabbumatu iyyuu achi isin baase waan ta'eef Fatuka Mangisti. Rabbumatu achi rabbi rabbi mataa kee olaa qabu fatu, rabbi mataa kee olaa, rabbumatu achi isin baase waan ta'eef anallee miti, nu warra biyya baqaa jiru kana, biyyoota Afrikaa, biyyoota Arabaa keessa jiru kana maallaqaan giiftii ምናምን kanaan irra itti agarsiisuun barbaadina. No, isa isa miskiinani jarrillee boru bakka wayii ga'uun mala tokko. Ijoolleen keenya warri asirra jirtanillee rabbi mana nama tokko hin sodaatina. Waan rabbi sii katabe hin dhabdu. Waan rabbi sii katabe, wama rabbi sii katabe takka hin dhabdu. Akkasi ani baay'ee isin dha, baay'ee isin kabaja. Gargaarsi uummata keenyaa torbaan saftii dhufuuti. Saftii dhufu. Gargaarsi guddaan torbaan saftii dhufuuti. Juun 1. Juun 1 ijoolleen keenya ka Oromoo keessattuu warri mana madaam jirtan duubeen barbaannu. Amma isinitti mara. Waadaa qullaan barbaannu. Amma mallaqa qopheeffadhu, birrii takka maan taane, 10,000 nuu kennurra birrii takka maan taane, amma qopheeffadhu, yeroo san kaashii nuu galchi. Kuna guyyaa 15 dura sitti mara. Ijoolleen keenya ka biyya faranjii jirtan illee rakkoo miti jechuudha. Hedduu warri biyya faranjii jiru Zelleillee ta'u, Cash Appillee ta'u, karaa giiftitillee ta'u kaashii magalcha. Ijoolleen keenya waadaa kana hin dagattan. Hin dagatama yoo nama bira bubbule. Yaada jijjiiruun mala isinii galee akkasi. Mana ምናምን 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 mana eenyuttaa mana eenyuttaa.